السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota obboleeyyan keenyaa، barnoonni guyyaa har'aa سورة الأعراف kutaa 138ffaa، aayata 10ffaa. نبدأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. رب سبحانه وتعالى آية kana keessatti akka ilma namaati addunyaa tanarratti mijeesseetiin jedhe dubbata. Ayata kana keessatti ولقد مكناكم، والله dhugaa isinii mijeessine، في الأرض dachii keessatti isinii mijeessine، وجعلنا لكم isiniif goone، isiniif taasifne، فيها isii keessatti معايش jiruuwwan، قليلا ما تشكرون xiqqoodha wanni isin galateeffattan. Rabbiin akkana jechuun waa hedduu ilma namaa kanaa mijeessee jechuu. Dachii tanarra deemee akka inni itti qotatee, akka isii irra deemee daldalatee, albuuda isii keessa jiru keessaa baafatee, bishaan keessa jiru akkuma san ammallee itti facaafatee, muka itti dhaabatee, biyyoota garaagaraa keessa deemee dalagatee, makiinaa irra oofee, xaayiraan deemee, bahara gubbaa deemee, doonii yaabbatee akka ilma aadamiitti mijeesse kana Rabbiin uumamtootaa hin mijeessine. Beeyladaa laala, mana hin qabdu, raasaa galti, hin yaabbattu, luka ofiitiin deemti, hin uffattu, qullaa deemti. Kanaaf jecha Rabbiin ilma aadamii kana sadarkaa guddaa itti godheetiin jira. Akkuma Rabbiin ولقد كرمنا بني آدم jedhu kana Rabbiin kanaafi dachii keessatti isinii mijeessine. Kanuma wajjiinu wanni isin Allaha galata galchitan xiqqoodhaa jechuu. Kanaafuu وقليل من عبادي الشكور. Rabbiin waan namaa galata ta'e kanarratti haa isa galatoonfatanii barbaadaa jechuu. Irra guddaa Rabbiin ni'imaa isaa kanarratti, ni'imaa kam irrattu, hattaa namni yoo nyaatee ka'e Rabbii isaa galatoonfatuu qaba. Halkan bulee rafee illee yoo ka'e akkasuma Rabbiin isaa galateeffatuu qaba. Fayyaa irratti Rabbiin galateeffatuu qaba. Akkasuma ammallee ni'imaa garagaraa ka isaa kenne irratti Rabbiin galateeffatuu qaba. Yeroo kamuu galata Rabbii yaadatuu hin qabu. Ka kana guutuu isaa ta'e Rabbii tokkicha qofa waan ta'eef, kanaafuu ni'imaa kana ka Rabbiin tola isaa kenne kana guutuu irratti Rabbii isaa galatoonfatuu qabaa jechuu. ولقد خلقناكم، والله isin uumne، abbaa keessan uumuudhaan Aadamiin، ثم صورناكم eegasanii isin fakkeessine، fakkeenna irratti uumamtan kana irratti، ثم قلنا eegasii jenne، للملائكة malaa'ikotaan jenne، اسجدوا لآدم aadamiif gadi jedhaa. فسجدوا gadi jedhan، إلا إبليس ibliisiin malee، لم يكن من الساجدين warroota gadi jedhanirraa hin taane. Akkuma beekamu السجود ينقسم إلى قسمين: سجود تحية وسجود عبادة. Sujuudni lamatti qoodama: sujuuda kabajaatii fi sujuuda ibaadaatitti qoodama. Sujuudni Rabbiin akka Aadamii gadi jedhaa jedhee malaa'ikotaa fi ibliisiin ajaje sujuuda taxiyyaati, sujuuda kabajaati. Kabajaa Aadamiitiif jecha Rabbiin eega Aadamiin uumee ka'e Aadamiif sujuuda gadi jedhaa jedheen. Sujuuda taxiyyaati jechuun kan lafatti sujuuda bu'an kan odoo hin taane ka gadi jedhan. Inni kun, sujuudni kun shari'aa isiin duraa keessatti ni bakka. Akkuma suuraa Yuusufii keessatti jedhu: والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Kanaafuu akkasuma obboleeyyan Yuusufiitii fi haadha abbaan isaa isaa sujuuda godhan. Sujuudni kun sujuuda kabajaati, shari'aa isiin duraa keessatti ni bakka. Laakiin shari'aa teenna keessatti sujuudni mataan gadi jedhuun, nama namaa mataan gadi jedhuun amma haraamaa jechuudha. Shari'aa keessatti haraama. Kanaaf jecha sujuudni Rabbiin itti ajaje kun sujuuda kabajaati. Kabajaa Aadamiitiif jecha Rabbiin gadi jedhaa jedheeni malaa'ikaan ajaje. Rabbii hin didani. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Waan Allahaan itti ajaje hin didan, wama itti dalagaman qofa ajajaman qofa dalagan. Ibliis yeroo sanitti malaa'ikaa wajjiin jira, garuu inni sujuuda hin buune. Warri asitti illaan tun muttasilaadha, illaa muttasilaa, illaa munqaxiyaa jedhanii jirti. إلا متصلة جتشون ما كان المستثنى منه من جنس المستثنى. إلا منقطعة جتشون ما كان المستثنى من غير جنس المستثنى. وان سلا إلا سفتون إلا كتو في إلا سفتو جراني جرا إلا سفتو جتشون وان كفويمي قسم كفويمي إراتي. كنافور رجالين إلا أنتم متصلة منقطعة مثجرا إلا منقطعة جتشون وان كفويمي قس كفويمي إرانتان. إبليس أما ست ملائكة إرانتان إنسان الرافوامي إبليس ملي توان ملائكة سجود بوتي خجل. لكن ورجالين كجران إبليس كنوا در ملائكة مرة يي قس جني جلم تفجر ملائكة الرا. كنافجتش إني ملائكة الرا يورجل تجرا. لكن إبليس ملائكة الرا يمت. ربي سورة كهف كيستي وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن. ربي الله الجن إراتي ففسق عن أمر ربي أجج غوفتا إساء الراب هجر. كنافو غافا كان إبليس ملائكة إرى يمت جن إرى ربي كان من الجن جدا. كنافو إني جن إرى سجود آدم يفقد جتشودي. قال الله نجدين إبليس أقسم بكم أبت التفي جناني ما منعك مال تسدوك ألا تسجد أكا قد هنجن إذ أمرتك يروسي أجج ما فادمي سجود بودد بكبروتي ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي وأن أنهرك كيا كبجمت لمن أومي مالف سجود بوفي ضدي ربي جرين. كناف ربي نهر كيساتين آدمين أومي يجو. ديبين إبليسي مالتي قال نجد إبليس أنا خير منه أنا سوء سجالاجا خلقتني من نار قياسة سيني خلقتني من نار إبدران أمتي وخلقته من طين إذا أمولك إرى أمتي أن كنافو إبدر أمتك سجودا بو كنافو قياس فاسد قياس فاسدة أجج ربي أفتي إيجا ربي سأجج ملائكة نكسجالا كيف إرى أمم من هندن إن إبدا قد أنا ومرا قدي إبدا بييو قدي إبدا بواتا كان قبل وابليسو ملي إسرى أممي إبدتو ركيج على كجدو كان أبجيش آدم بييرو من إبدا رأمي كم سجود بواجد ربين أفول أبتو نساء دون نساء تكفى دوغنغورا لما أمو بييفي إبدا ولي فكيسو نساء والجاكسو نساء إلا دوغنغورا biyyeen faayidaa guddaa qabdi. Ilmi namaa biyyee kanarratti facaafatee biyyee kanarraa akkasuma nyaata. Wanni silaa faayidaan guddaan biyyee keessa jira. Ibidda fakkeenyaaf biyyeen ibiddi walitti dhufe ka bishaan ibidda dhaamsine biyyeetu ibidda dhaamsa. Kanaaf jecha bu'aan biyyeetii fi bu'aan ibiddaa wali fidan ibiddi waa gubuu fi waa balleessuu malee faayidaan isaa hin jiru. Kanaaf jecha hunda gongora isaati. Ammas ajaja rabbii isaatiiti. Ajaja rabbii diduudha jechuun diqqaatuudha jechuudha. Kanaaf jecha gaafa du'aa ka'e bofni karaa irratti bahaa jiran. Duraa namni ajjeesuuf isa ajjeesuuf barbaada miree kasanuu karaa irratti bahee xiqqeesse karaa namni deemu irratti wayii namni buufadhiisee bira taraariin ajjeesa malee akkasanii namni gaafa salphatuu barbaade ajaja rabbii dida. Kamuu jechuun warri hadha asirratti addunyaa irratti illee ibiliisiin gaafsan rabbiin didee fi warroonni hadha addunyaa irratti rabbii didanillee salphina eessatti salphatu jedhan jahannamiin keessatti salphatu jedhan gaafa rabbii wal gahan. Rabbiin eega inni kana jedhe kanaafuu sababaa dideefimee mitiire eega kana galanni isaa maal ta'uu qaba ajaja ka dide qaala fahbit minha qaala ni jedhe Allahan fahbit minha isii irraa bu'i jannata irraa bu'i فما يكون لك واسف تو أن تتكبر فيها أتسيك ستبون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ربنا كنجد إسين سنجد آخرة وروت دجيك ستبون في أكما سنبدي هم فين كيس قلتناجد أعدت للمتقين كنافو الربون في متي ولا ربي صداتوف جنة كبوف تمالي نمني بونو يسي كيسن تاو إني سوسن جنة كيس جر آدم اللي ملائكة وسن جنة كيس جر كان أفجيش ربي أجج ربي جدون دكينة تأتي سبب آدم في جيش جنة الرباه deemaa jechuudha. فما يكون لك واسيف تو أن تتكبر فيها إسيك ستبون فاخرج بي إنك من الصاغرين أتي تكاتو تإرأي به جنة كيسار أبودة تكاتي جرتا به جدين إيغسان إيغ رب به جدين ما رب كأته قال أنظرني نجد إبليس أنظرني نترسيس إلى يوم يبعثون أغا قيا إسان كافمنتي نترسيسي ما فكنا جد سببني إن جنة الرابع سبب آدميت أمتك كان الرا هلوبو بربادة آدمي كان الرا هلوبو برباد أن سبب إساتي بجنة الرابع يجسد ور إبداته ورتين إسان لي أكسما إسان جنة قرني أنك إبدان توكجل قال نجرين الله إنك من المنظرين أتي ترسي فمتوت إرأيكي إبليس ما بنا ترسي سجل هذا قيا كافمني إن ترسي سجل إساكون yoo haga guyyaa kaafamaniitti ture du'a jalaa bahee jechuudha. Kanaafuu eega kaafamaatiin booda duuti ho'i jirti. Way rabbiin eega kaafamaatiin nama ajjeesa kalaas duuti bakki itti dhaabattu guyyaan ba'aatii ka'ee jennaan ka du'e qabrii kaafama malee guyyaa sanitti namni hin ajjeefamu. Kanaaf jecha rabbiin maal godhere ilaa yawmil waqtil ma'luum qaala innaka minal munzariin ilaa yawmil waqtil ma'luum ayata biroo keessatti haga guyyaa beekamaatitti haga yeroo beekamaatitti haga guyyaa yeroo beekamaatitti jechuun hiya nafqatul uulaa afuuffaa xurumbaata duraata addunyaa kanarraa hundi marti dhumatu haga guyyaa sanitti taa'i jedheen ibiliis jaarsi gaafsan jannatarraa ba'e hanga ammaallee ima jira haga guyyaa guyyaa xurumbaa duraatitti afuuffaa duraatitti hima taa'a gaafsan ammoo ni du'aa jechuudha du'a namuuf taa'a innis. قال نجد إبليس فبما أغويتني وأن جلفتيف لأقعدن لهم والله أكا إساني افتاع صراطك المستقيم كراكا كي كدابتا كراكا كي سراوا أكا إساني افتاع أكا إسلام ما كرا إسلام ما إرتاي أكا إسلام ما إرسان نور كران إسلام ما كرا جنة نما قلتومي تيري صراط يتون كرا إسلام ما نمني كاف إسلام ما ربته هو إبدقل kanaaf jecha inni maal barbaadaree diina waan ta'eef diinummaan ibliisii gaafa aadamiin jannata irraa bahee irraa jalqabde haga guyyaa kaafamaatitti ta'e guyyaa qiyaamaatii itti mufoofti jechuudha. Maal godha? Wayi fakkeenya karaa diinummaatiin inni itti bareechisee waan sila badii kana bareedaa itti fakkeesseetiin karaa gowwoomsuutiin jallisaa jechuudha. Karaa inni sheeyitaanii namatti dhufuun karaa bada. Akkuma aadamiif hawwaa sobe san sobee jannata irraa sababaa itti ta'ee baase nama jallisuu keessatti illee akka diinaa siin loluudhaan fuula galee akka sitti hin dhufu. Diina fakkeenyaaf siin loluuf sitti dhufe hin beekta karaa inni ittiin sitti deemaa jiru sharrii inni siin fedhaa jiru hin beekta. Laakiin ibiliis karaa isa sobuutiin karaa badaa bareedaa si fakkeessuutiin sitti dhufa malee akka diinummaa silaa diinummaa ofii mul'ifateetiin sitti hin dhufu jechuudha. Wama haraamaa sitti bareechisa ati waan haraamaa kanan daladda eegasanii karaa irraa jallattaa jechuudha. Kana kan inni barbaadu. ثم لآتينهم إيجاسني أكا والله أكا إساني تدف إيجا كرا إسلام ما رتاي والله أكا إساني تدف من بين أيديهم عفو إساني تيفي ومن خلفهم دوب إساني تيف وعن أيمانهم مرقاوان إساني تيفي وعن شمائلهم بتاوان إساني تيف ولا تجدوهن أرجت أكثرهم الرباي إساني شاكرين قالت فتو تتوهن أرجت كنافو الرباي إساني سنقلت فتن وقليل من عبادي الشكور جل رب كنافو ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين غري مؤمن تو ترتات ملي كنافو سها أساسا سبيل إبليس نغم فتيچو إسا وردفن غري مؤمن تو ترتات ملي بكبروا كيست لأغوينهم أجمعين أكا إسان جلسوا على مرة أنينجل إلا عبادك منهم المخلصين قبروتك كان كل فهمتوت ملي أكا إسان جلسوا بكبروا تت ربي إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين كان ربي قبروت إساء وسواس إساء الراجل لنا سار ربي نتساجد قبروت إساء كل فهمتوت ربي نكجدين قال نجد الله أن أخرج منها به إسي الراجنة الرا مذءوما عرب سما مدهورا دربما على تاتي لمن تبعك منهم والله نمني سهرد فيسان الرا بني آدم إرى لأملأن جهنم والله أكا قوت جهنمين منكم سنر أجمعين مرة كيسنو سئيفي hortee kan kee ka jallatee fi akkasuma banii aadamii kasi hordofeellee akka ibidda jahannamiitiin isin guutu. Kanaafuu Rabbiin ni kakate akka jahannamiin guutu. Rabbiin suuraa Qaafii keessatti akki jedhu: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Rabbiin sila guuttee jedha. Maaliif jennaan, achiin dura jannataa fi adaaballee Rabbiin beellama isaanii galee jira, isin guuta jedhe. ولكليكما علي ملؤكم ملؤكما, anarra jira isin lamaaniifuu isin guutuun, أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Kanaafuu gaafa kana baallama kana waan qabaniifi akira isin guutuu diddee, Rabbiin koomee isaatiin, faana isaatiin Rabbii walitti qabee, فتقول قط قط, nagaha nagaha yaa Rabbi jetti. Kanaafuu warri jahannami illee guutuu dhabee jechuudha. Kanaaf Rabbii wanni kana nuu dubbatuuf akka nuti Ibliisiin eeggannee karaa isaa irraa gorruuf, akka Ibliis karaa maraan nutti dhufu, akka inni Islaamummaa irra nutti dhaadate jechuudha. Namni itti dhaadatu beeku nuuma kana, nuumaa kana malee abbaa biraatti miti. Beeka, warri Ibliis itti dhaadataa jiru ka inni karaa mirgaatii bitaa itti dhufa jedhu, asiin dhufee karaa baditti haramatti si oofa, harama si dalagsiisa, harama si laalchisa. Inni kana keessa maal barbaada? Kararraa si jallisee akkuma inni warra ibiddaa ta'e atillee warra ibiddaa akka taatu kana sirra barbaada. Kanaafuu diina Ibliisii diina jabaa waan ta'eef, diina Ibliisii ofirraa eeggatuun barbaachisaadha jechuu. Karaa Rabbii irra hordofuudhaan, Islaamummaa irra gadi dhaabatuudhaan, kana wanti isa ofirraa tiksaniin. Barnoonni guyyaa har'aa asumatti dhaabata. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.